jirture nagaaf nageeny yeroo hundumaa isin wajjiniin naa ta'u ጤና ይስጥልኝ ሰላምና ጤና ሁሌም ከናንተ ጋር ይሁንልኝ እስቲ አሳባችሁን ልቦናችሁን ትዝታችሁን በኢትዮጵያ ውስጥ የዛሬ 7 ዓመት የተደረገው ለውጥ በሐሳብ ሂዱልኝና እዛ ለጥቂት ደቂቃዎች ጆሮአችሁን አሱኝ mee waggaa 7 fuundura akka Itoophiyaatti jijjiirraa dhufirretti sammuu keessan yaada keessan achitti naa keessaa fi daqiiqaa muraasaaf gurra keessan na ergisa egaa akkuma innaa hundumaa jennutti akka dhugaas ta'etti qeerroof qaallattiif galanni guddaa haa ga'u barataa barsiisaa warra siyaasa adda addaa keessallee jiran dargaggoota jaarsaaf jaartii ijoollee shamarran hundumaa duuba isaanii diriirsisanii qabsoo guddaadhaan jijjiirraan akka biyyaa dhufu godhani egaa jijjiirraa sanarratti hundaa'ee uummanni Itoophiyaa jaalates jibbes uummanni amma jiru uummanni Oromoo carraa akkasii keessa hin darbine waggaa baay'ee keessatti qabsoo guddaadhaan carraa kana fidanii biyyas akka guddisan habjuu guddaa yaada guddaa qabna itti nu haafufan jaalanneerra jedhaniit hundumtu laphee isaaniitiin abjuu guddaadhaan hawwii guddaadhaan mootummaa har'a bulchaa jiruuf kennan kana fakkeenya dhugaa ta'uu isaatiif waan tokko innaa sana kan dubbatamu keessa kan ajaa'ibsin jechiisuun isinitti himuu barbaada ani innaa Finfinneen jiraadha ganama innaan hojii deemu innaan galgalas hojii kootti deebi'u isa guyyaa guutuu hirara eegee geejiba qabatee iddoo hojii iddoo barumsaa iddoo adda addaa iddoo faayidaa isaa deemuudhaaf kan dhaabatu uummata keessa jaarsa ta'uu danda'a jaartii nama dhibamu ijoollee hulfa dargaggoo ta'uu hin danda'u nama tokko lama fuudhee deemuun koonul gaggeessu jechuu barbaadeetan egaa gaaf tokko dargaggoo tokko innaan hojii galu gara manaatti daandii koorra deemuuf isa gaggeessuutin gala jedheen galchi makiinaa koo keessatti maal naan jedha gaashee naan jedhe abeetin jedheen በቀደም ለማ ያለውን ሰሙ አልሰማውም jedheen አንሌ ዳጋይራ አከን ማን አንጀ ዳጋውን በርባዴ መሌ በቀደም እኮ ባህር ዳር ሄዶ ኢትዮጵያነት ሱሳችን ነው ኢትዮጵያነት ውስጤ ነው አለ ያኔ ህዝብ ሁሉ ደስ አለው ቆሞ አጨበጨበ ተቃቀፈ አለቀሰ ለማ 1000 ዓመት ይንገስ አሉ ናንጀ እኔም ሰምቻለሁ እውነት ነው እኔም ገርሞኛል jedheen deebiseef kana duwwaamuti ሰሞኑ መሰና ammas nama guddaa wayin fe'ee ganama gara hojiitti daandii korrete saambusuuf deemaan tureeyyu ወንድሜ ልጄ ስለጫንከኝ አመሰግናለሁ ነገር ግን እንደው እግረ መንገዳችን ጨዋታ ነሷልና በቀደም ዶክተር አብይ ባህር የአዋሳ ላይ ሄደው ያለውን እኮ ሰምቼ ትንሽ አስደነገጠኝ ምን አለ ችዴተን ዴቢሴፍ አንድ ጠቅላይ ሚኒስትር አንድ ወይም 2 ጊዜ ብቻ ነው የሚመረጠው ሲልኮ በጣም ደነገጥኩ ታዲያ ማን ያስደነግጦታል ትክክለኛ ነው አንዲት አገር ዲሞክራሲ የሰፈነባት ከሆነ ጠቅላይ ሚኒስትሩ ምንም ይስራ ምንም ከሁለት ጊዜ በላይ መመረጥ አይችልም ወይ 8 ዓመት ወይ 10 ዓመት ይሆናል ጄዲ ቢሴፍ ታዲያ አብይ አሁን ከስልጣን ይወርዳል ማለት ነው አንጀላን አው ስልጣኑ ጊዜውን ከጨረሰ በኋላ አንጀለኝ ወይኔ ብዙ ዓመት ቢገዛ ወይኔ አለ ይገርማል ይሄ እውነት ነው የማንኛውም ኢትዮጵያን ልብ ወቅት የነበረ አዲስ ክስተት ነው ወቅቱ ኢትዮጵያ የመንግስት ምስረታ ተካሂዶ
አሁን ያለችውን ቅርጽ ይዛ ሀገረ መንግስት መስርታ መኖር ከጀመረች በየትኛውም አገዛዝ ጊዜ በሰላማዊ መንገድ የስልጣን ሽግግር ሲካሄድ ስላልነበረ ይሄ ነገር ቢያስደስት ቢያስፈነጥዝ ቢያስጨፍር በሰላማዊ መንገድ በመሆኑ ያውም ደግሞ ከነበረው ኢህአዴግ ውስጥ መሆኑ የበለጠ አገርን ያረጋጋል ተብሎ ስለታሰበ ደስታው ወደር የለሽ ነበር። ኤጋ ጅጅሪ ኩን ሃራ ኤጋ ቱሪፍ አከ ኢትዮጵያ ለቴን ቢጋን ቤክኔፍ ኢትዮጵያን አመሰ ቀብዱ ኢሰ ኬሰ ጅርቱ ከን ኢትዮጵያ ጀቴ ኦቶ ዋመሚን አከ ብያት ሁመምቴ ኤጋ ዴምሰ ጨልቀብዴ ቡልቺዝን ዮካን ሞቱማን ጅጅረማ ዱፌ ነጋዳን ኤጋ ገልመሳ ዮካን አንጎሳ ኤጋ አንገዲስኔፍ amma kanaan nagaa ta'uunsa baay'ee uummata gammachiise. Hawwii guddaa, abjuu guddaa itti fide. Ijaa kanaaf akkanatti baay'ee gammadan. Otoo kolfanii hin boo'u. Otoo boo'anii hin kolfu. Waan qabatan waan dhiisan wallaalan. Uummanni Itoophiyaa gammachuunsaa kan biraa ture. Abjuunsaa hifa ture. Ijoollee dhalee guddifadhee, barsiifadhee, eebbisiifadhee, gaayilaan gahee heerumsiisee fuusisee ijoollee dhalanii nutis akaakayyuu jedhamnee akaakallee jedhamnee waamamuu hawwinee akka innaa kaanii waraanni waliin hin jiru walaanni ollaa wajjiniin hin jiru ijoolleen nu jalaa fudhatamtee dirree waraanaatti nu jalaa hin deemtu si'achi akka Itoophiyaatti nagaan nu bu'ee jaalalli nu bu'ee tokkummaanis nu jabaatee jedhaniit carraa guddaadhaan eegaa kana jedhaniif eegaa kana hawwaniif gammachuun isaanii dhugaa ture. Adeemsi calqabaa sunis immoo mootummaa nama bulchaa jiru kun kan godhe akka biyyaatti kan hin baramne kan gudii jechisiisu kan nama dinqu ture. Maal jechuufini innaa sana qabsoo adda addaadhaan warri bosonallee jirani warri biyyaa baanii biyya ollaa ta'anii hongee adda addaa keessa halkaniif guyyaa bonnaaf gana adda adda baanii walirraa cicciramanii rakkina guddaa argaa kan turanis akka biyyatti galan warri bosona keessa jirus akka biyyatti galan warra miidiyaa hawaasummaa irra ta'anii an bakka bu'aa isa iddoo kanaati an ka buqqa'aa isa kanaati warri jedhanii duranis akka biyyatti galan warri haayyuu biyyalaa jiranis warri biyya keessa jiranis jaarsaaf jaartiinis beekaanis abbootii amantiinis abbootii gadaanis mootummaa wajjiniin hundumtuu giingoo gabatee taa'ee akka waliin mari'atu mootummaan carraa guddaa uume. Kun kennaa sana kan nama hin gammachiisne maaltu nama gammachiisaa hin baramne kaa akka Itoophiyaatti dhiisaatii akka Afrikaatti illee akka Afrikaa duwwaa miti biyyootii biyya adda addaallee jiran adeemsa akkasii godhan innaa jedhamu egaan dhageenyeef kun gudii ture. Gun baay'ee nama utaalchisa nama gammachiisa. Egaa kun godhamee dhuguma uummanni kun habulshu dhuguma aangoorra warra jiran kun itti hafufan kan jechisiisa kanaayyuu yaadattuu innaa sana masqala iskuweerii irratti uummanni walitti gumaa'ee warra aangoorra jiru suura isaanii aadannoo isaanii dugda irratti laphee irratti fannifatee alaabaa qabatee akka barbaadetti yaada barbaadetti waliin sirbee humnaan baay'ee heera otoo hin jedhamin jaalatee ofii isaatii ba'ee walitti bu'ee walii kakatee gammadeetti biyya isaa abdii guddaadhaan akka guddattu akka jijjiiraan dhufe hittamanii mana isaatti gale. Egaa adeemsi kun isa calqaba waggaa tokkoo isa waggaa lamaa sana keessa garuu haa ta'u malee daandiin salphaan taane gufuun baay'achuu calqabe. Hunduma keessa warri kaleessa waamanii gabatee giingoo ta'anii waliin marachaa turan yaada san biyya guddisu isa borborti tarkaaffachiisu isa nagaa fidu isa jaalala fidu isa tokkummaa fidu isa nageenya fidu
isa bulchiisa nagaa uumu, isa mirga namaa heeksisu yaada akkasii fidanii isarratti wal morkanii isarratti ummata jaalalaatii jedhanii biyya jaalalaatii jedhanii lafa kaanii isa kaleessa darbe gadhummaa Itoophiyaa isa gurraacha seenaa akkasii barreessanii kitaaba irratti akka seenaatti qadaadanii isa funda isaan ceesus qabatanii deemuudhaaf isaanitti ulfaate. Ummata nurraanfatani, qeerroof qaallittiin irraanfatani, warra kaleessa lubbuu isaa kennee qaama isaa dhirrisee barumsa isaa dhiisee qabsaa'ee hangoo akka qabatan kan godhe biyyatti akka galan kan godhe bosonaa banii giingoo xarapheezaatti magaala keessatti qawwee lafa kaanii akka waliin maratan isa godhe sana dadhabbii isaa duwwaatti hambisanii. Egaa deebi'aniiti warri bosonaa bosona isaatti warri gamaa gama isaatti duubatti deebi'anii yaa Itoophiyaa yaa Oromoo carraa maal qabdu ree? Carraa maal qabdu ree? Innaa sana kaa waggaa tokkoof qixxee waggaa lama keessatti abjuun sun tundumtuu bittinnaa'uu calqabee ummanni waggaa tokko lama keessatti abdii guddaa hidhatee isa ka'e yeroon sana abdiin isaa duubatti deemuu calqabee. Hunduma keessa warri adaraatti kenname biyya akka bulchuuf dhugaan jirtu kana warra abbaa aangoo bakka bu'aa Oromoo bakka bu'aa Itoophiyaa ta'anii biyya bulchaa turan Oromoota bosona turan Oromoota gama ce'anii miidiyaa hawaasummaa irra ta'anii waan baay'ee ummata barsiisaa kan turan kan qabsaa kan turan hayyoota biyya alaa turan hayyoota biyya keessa turan hundumtu isaanii Oromoon walitti dhufanii walii yaaduu dadhaban, walii galuu dadhaban, walii ta'uu dadhaban, wal danda'uu dadhaban, walii dhiisuu dadhaban. Abeet nama gaabbisiisa goo carraa guddaadha nama gaabbisiisa. Namni warri biyya bilaa kan guddate kan iddoo guddaan kan ga'e isaan nageenya gabuusanii warri Yurooppaa meeqaasaa Switzerland Denmark jettu moo Kanaadaa jettu moo Switzerland Norway jettu moo Dubai illee jettu moo abeet Singapore jettu moo Australia jettu moo kam kaaseen kam dhiisa addunyaan baay'ee umuriin isaanii fagaate eega nageenyaaf jaalala biyya isaaniitti buusanii waggaa 400 darbe waan nageenyaa miti kan isaan yaadan waa tokko ittiin biyya sana keessanitti wanti rasaasni dhoka'u hin jiru taankiif taakkiin magaala keessan deemu waan isaan yaadan hin jiru daangaa isaanii nagaa biyyi isaanii keessa nagaadha. Kana kaa jaalalli ummataa kana kaa jaalalli biyyaa kana kaa hiyyummaa jechuun kana kaa goota leenca jechuun innaa giingoo gabatee irratti walii galan hin irraanfatan Oromoonni keenya warri biyya bulchan warri walitti dhufanii walii galuu dadhaban dhugaan kana kaa kan jiru. Maal taatan isin uummata Oromoo biyyoo isinii kenname uummanni miiliyoona 130 uummanni Itoophiyaa biyya isinitti kenne eenyutti gattani eenyuuf dhiistan eenyu isin haa bulchu eenyu biyya tokko isin haa godhu eenyu isa kaleessa Itoophiyaa itti dhirrate itti haa guutuuf isin Oromoon kaleessa sirna adda addaatti qabattaa turtan akkas nu godhani nu hacuucceessani afaan keenya balleessani humna keenya balleessani akka bittinnuuf nu godhani tokkummaa nu dhabsiisani aadaa keenya duubatti deemsani dhugaa qabdu isa irratti mee dhaabattanii walitti hundooftanii wal qabattanii qabsoo guddaadhaan biyya jijjiirtaniittu. Haa ta'u malee eega fixxanii isa cimaasa 99 irra dhaabattanii akkamitti isin forroshtu akkamitti kafashileesstu akkamitti duubatti deebitu akkamitti namni isa fixatee hojjetee hundumaa harka dhiqatee afaan isaa keessa kaa'uu dadhaba. Maal ijoo Oromoota maal taatan Itoophiyaan isinitti kennamte biyyi warqii kun biyyi nageenya guddaa dhabde kaleessa
nageenya naa kennaa jette biyyi duuba deemtuu taate kun ishiin kaleessa turte biyya Kush, biyya Semetik, biyya Daamaat, biyya Aksumaayit, biyya Abisiiniyaa, biyya Itoophiyaa, biyya isa garba diimaa bilchaa turte biyya daldala Araboota wajjiniin, Roomaa wajjiniin, Hindii wajjiniin, Turkii wajjiniin shaqqalaa kan baate biizinesii Iraanii gochaa kan turte kan daldala gaggeessaa kan turte biyya cimtuu addunyaa darbitee kan turte mee adadhaasa kaleessaa fagoon deeminaati Adwaa irraatti uummanni Itoophiyaa maal godhe waliin kakannee lafee isaaniitiif dhiiga isaanii dhangalaasanii caccabsanii foon isaanii ciccirsiisanii Adwaa irratti waliin mallatteessine biyya nagummaa ishee ganii nutti hin kennine addunyaa kana caalumaa hin irree ciminni kana caalumaa hin irree heessa deemeree laphee keessan kana mee adadhaa kaa warra abdii isaa gaaroom irratti warra godhan wadda jaagamaa keelloo warra Jeneraal Taaddasee Birruu mee adadhaa kaa yaa Rabbi cimoota turan abbaa gadaa mee adadhaa Baalchaa Abbaa Nafsoo mee adadhaa biyya kana keessatti ga'ee guddaa hojii guddaa hojjetan meereree jarreen sun har'a lafeen isaanii sin gaafata dubatti isaan yaadaa biyya abbaa gadaa waggaa 1000 fuuldura tokkummaa diimokiraasii uumee siistama guddaa diriirsee ummata walii galchiisaa ture harmoosisaadhaan guddifachaadhaan maqaa moggaasaadhaan biyya guddisaa kan ture kan of bal'isaa ture kan of baay'isaa ture kan of guddisaa ture meereree waan tabbootii gadaa sanaa meeree seerri kun kan tokko sin bira jiru heessa gattani isin maal taatani warri mootummaa irra jirtan warri bosonatti galtan warra biyya gamaatti ceetanii jirtan meereree laphee sana yoom dhabdan uummanni Itoophiyaa waggaa 7 fuuldura innaa isinitti kennu uummanni kun uummata guddaa uummata bal'aati gara laafessaa duraanuu nu hammatee jira sabni isaan wajjinii walitti makamne hin jiru biyya hunduma keenya nu hammataniit qixxee nu godhaniit aadaa keenyaan afaan keenyaan isa kaleessa nutti dhirrate sana isattiin acuucamne sana dimokiraasii sadhamne bulchiisa nagaa sadhamne jireenya guddaa sadhamne isa mirga namaa dhabne sana nu guutaniit nu caccarbeessaniit iddoo guddaan nu ga'u mee isaanitti michoofna akkamitti afaan isaanii barraa akkamitti aadaa isaanii duruu hin beekna waliin jiraachaa turre wal fuunaa walitti heerumsaa turre kana caala hamma mootti michoofna itti makamna jedhee uummanni Itoophiyaa innaa sana kan ka'e duubatti deebistanii maal maqaa nuu baasani waggaa 7 kana keessatti maqaa keenya jijjiiranii maqaa keenya sanagaa qabu gara laafummaan keenya cakkaanyi nuun jedhanii hamaa nuun jedhanii yaa Rabbi na baasi maal taatan Oromoota cimoota turtanmi sammuu qabduuyyuu yaada qabduuyyuu jaalala qabduuyyuu gara laafummaa qabduuyyuu akkamitti waliin tarkaanfachuu carqabdani eenyu dhufee tokko isinii haa ta'u eenyu walitti isin araarsu biyyuma eenyumatti kennitaniiti isin warra baqattani biyya eenyaa bulchu mootummaa duwwaa maal godhan akkamitti isin kan hin qarqaarre uummanni biraa akkamitti isin qarqaara yaa Rabbi balleessaa guddaa badii guddaadha kan ta'e qaanii guddaan nutti dhufe sammuu keenya asii gadee akka nu qabsiistan hin wallaalle hin beektu hin afajoo umuriin keessan kitaabni qulqulluu akka jedhutti 70 oo baay'ata 80 san kana darbe rakkina jedha makaraa adda addaati isiniin jedha umurii keessan ishii gabaabduu ishii qabdan kana oo waan sirii hojjettanii tokkummaa buustanii jaalala nagaa buustanii fayyaa biyyatti buustanii maqaan keessanii umurii keessanii waggaa 70 80 kana maamma waggaa 1000 2000 3000 isin waamamne yaa Rabbi maal ta'ani yaa Rabbi warri bosona jirtan uummanni Itoophiyaa miiliyoona 130 dhaabatee isin kadhata abbootiin gadaan keessan nu kadhatu isin kadhatu warri jaarsa biyyaa isin kadhata warri abbootii amantii isin kadhatu
mee dhaggeeffadhaa gurra kennaafi. Innaa abbaan keessan haadhi keessan isin dhalan isinis akka ilmoo kan biraatti guddattanii barattanii eebbifamtanii gaa'ila argitanii fuutanii heerumtanii ijoollee godhattanii abbaa fi haadha keessan akaakayyuu akaakilee godhatanii isin biyya barbaaddan deemtanii jireenya bareedduu akka jiraattan har'a isin jaarraa 21 egaa yeroon addunyaan teeknolojiidhaan sammuudhaan abeet innaa wal morkitu isin immoo qawwee baattanii halkaniif guyyaa makaraa keessan argaa jirtu. Isin galaa manatti haraarama walii ta'a walii kennaa isa tokko kennaati sattoo maqqabaliidhaan biyya keessan guddisaa. Lakkii tokko ta'a warri bosona jirtan warri leencota keenya warri mataa dheeraa keessan warri babbareeddan dargaggoota nana abeet sammuun keessan abeet humna keessan Oromiyaadhaa Itoophiyaadhaa darbee East Afrikaadhaaf ta'a qawween hin dhuminii rasaasaan hin du'inii nu marartu. Nuti biyya alaa jirra nuti biyya keessa jirra waan sirrii nyaannee dhugna eenyuuf qabsooftu hingaa qabsaa'uun amma akkas miti. Dirooniidhaan har'a paayileetummaadhaan har'a saayintistummaadhaan har'a yaa Rabbi ummata keenya laphee sammuu kenniif gootummaan isa joo deebi'aa walitti araaramaa tokko ta'a biyya bulshaa. Yaa isin warra daasporaa taatan warra gama jirtan miidiyaa hawaasummaa irra jirtan kaleessa dheengaddaa isin uummanni keessa akka bilisa ta'u akka uummata biraa wajjin qixxee ta'ee hafaansaa qabeenyasaa aadaasaa qixxummaadhaan akka deemsafa akka bulchu kanaaf qabsooftani maarreessa oomottanii godhattanii har'a oomaa inni nire Oromoo aangoo irra jiruti nu ajjeese nurraa fudhate jettamooyyuu warra bosona jettumooyyuu warruma hayyoota biraa jettu giddiin qabinaati kan laaffisaati salphisaati. Isinis biyyatti deebi'aati yaada keessan kan labsitan halkaniif guyyaa bareechaati nagaan akka bu'u warri bosonaa magaalatti akka gadu godhaati walii galaati giddiin qabinaa isa wayyaa. Biyya jirtan keessatti dimokiraasii guddaa bulchiisa nagaa guddaa mirgi ganaa kan eegamu biyya guddaa jirtu Yurooppaa Ameerikaa Kaanaadaa biyya Arabootaa adda addaa barumsaan waan guddaadhaan jiruu jireenya jiraattu ijoollee keessan hin barsiifattu maarree biyya qabdu baatanii hin galtanii biyya keessanitti hin boqottanii abeet hingaa dhugaa qabsooftaniittu biyyi keessan biyya biraafuu hin ta'a. Galaa biyya keessan misoomsaa galaa warra bosona jiru ijoollee keessan deebisaa manatti galshaa giddiin qabinaa walitti araaramsaa abeet jijjiirraa mootummaa nagaan godhaa. Wal jibbitanii maqaa wal xureessitanii ummata biraa miti kan isin xureesse isin wal xureesse isin wal abaare isin kan wal godhe hingaa dhiisa. Kan hundumaa caalu immoo warra abbootii beekaa hayyuu saayintiistota piroofeesorota dooktaroota warri miidiyaa hawaasummaa irra jirtan sablammoota adda addaa keessa isin caala warra achirra jirtan warri maqaan keessan akkas ta'e hin caaltu sammuu qabdu isin dooktorummaan keessan piroofeesarinatiin keessan saayintistummaan keessan mee isinumti yaadaa caraqaarraa nu baasu maasiirra nu qaqqabsiisu biyya guyyaadhaan al sadii akka nyaattu gochuu qotee bulaa isamma jiru kana keessaa baastee bonnaaf gana bokkaan kan irratti dhumutti isa uffata bututtuu uffatee deemutti isa qobee malee deemutti isa mana citaa du'aatti galutti isa rakkate isa dukkana keessa jirutti isa doofummaadhaan ammallee jirutti isa bilisa baastanii biyya guddisuurra yaada furdaa qabdaniin barumsa sabarattan sanaan isin tokko ta'uu dadhabdaniiti Oromoo isa mootummaa keessa jiru abaartu maqaa adda addaa baastuu fi isa bosona jirus akkasuma jettu lakkii isin faffacaatanii kukutamtatanii eenyu tokko isin godha waggaa 50 calqabdanii uma qabsooftu hingaa yoom isin nagaa kan buustan siyaasummaan nagaan qabne maal siyaasummaa maal barumsa jedhama maal hawwiyyummaa jedhani kan jaalalan finne kan yuunitii tokkummaan finne
kan bulchiisa nagaan finne kan mirga namaan eegsisiisne maal faayidaa qabajoo mee giddiin qabinaa yaada guddaa qabdu yaada furdaa qabdu yaada bilchaataa qabdu maal ta'a isin bukeessitanii tolchitanii biddeen furdaa ummanni keessan akka nyaatoo gotta maal godha lakkii isin gargara baatanii ummanni Itoophiyaa isin taazzabee fixe yoom reessin kan tokko taatani yoomi maaliif barbaaddume eessa ga'uudhaaf umuruun keessan deemi isin dargaggummaan calqabdani har'a iddoo kam jirtu yoom biyya keessanitti wanta addunyaatti ilaaltan biyya keessanis ta'ee ilaaltulee hingaa ummanni Itoophiyaa miliyoona 130 dhaabatee jilbeeffatee isin kadhata abbootiin amantii Itoophiyaa Oromoota hundumtuu isin kadhatu beekaan biyyaa abeet mootummaa wajjin ta'aati jaarsa biyyaa wajjin ta'aati abeet warra abbootii amantii wajjin ta'aati warra bosonaa biyyatti deebisaati warra gama jiran miidiyaa hawaasummaarra jiran aktiviistota warra ta'an sana mee deebisaati iddoo tokko ta'aati waliin mari'ataati wada'aa jirus keessaa baasaa warra wal lolan warra wal jibban warra maqaa adda addaa walii baasan giddiin qabinaa isa kaleessa darbe dhiisaati isa kaleessa arraabnu sana harrabsinu sana isa jibbinu sana abeet isa sirna adda addaa ture sana isa kaleessaa sana dhiisaati isa fuunduraa duwwaa yaadaati biyya keessan guddifadhaa isa wayyaka waan barbaade ta'u waan barbaadde jettan gadhummaan Itoophiyaa kaleessaa akka seenaa gadheetti qabannee isa dhiisnee ummata samma jiru kana akka Itoophiyaatti sablammoota jiran kana sitti gaafatamu tooliin jenneen walitti araansnee yaada guddaa finnee biyya kana dhiisnee fi isa balleessee dhiisnee isa immoo baddalamee dhiifama goonee isuma fagoo toon deemin warruma kaleessa hangoorra turan warruma ahadii ta'an warruma dargii ta'an warruma Sillaasee keessa turan isaan illee wajjin walitti araaramsinee nagaa biyya tuumsinee nagaa kana biyya buusnee East Africaadhaaf illee nuti ifa ummanni kun bal'aadha gama sin jira biyya keessa sin jira ummanni kun guddaadha yaada guddaa fidee akka Afrikaatti akka addunyaatti siidaa guddaa otoo dhaabee isa wayyuu itti gammaddu mee warra Ameerikaa jirtan mee warra Yurooppaa jirtan mee warra Chaayinaa jirtan mee warra Dubaay jirtan mee warra Eeshiyaa adda addaa jirtan Awustiraaliyaa jirtan Kaanadaa jirtan biyya isaanii keessatti siidaan adda addaa dhaabateera argatanii warra gootota isaanii warra kaleessa biyya isaanii guddise yaadaan furdise yaadaan iddoo guddaa gahe isaan kabajanii siidaa isaanii walakkaa magaalaatti dhaabanii akka isaan ittiin boonan akka isaan ittiin sabboonan hin wallaaltanii hin beektu hin argitu isinis maqaa akkasii siidaan akkasii isinii haa dhaabatu ka walii dhiisaa ka maaloo uummanni Itoophiyaa isin kadhachaa jira giddiin qabinaa uummanni Oromiyaa ni Amaaraa uummanni Tigraay waliin ta'aati kaabaaf kibbaan waliin ta'aati warra Somaaliyaa Affaar warra Gaambeellaa warra Goomuus iddoo tokkotti fidaati biyya araarsaati biyya tokko godhaati giddiin qabinaati garaagarummaa ta'uun keenya sablummaadhaan afaaniin amantiidhaan bareedumaa geexii keenya jedhaati biyya keenya nu guddisaa isa barbaannaa lafa keenya albuuda keenya nu baasaa nadaajii keenya nu baasaa giddiin qabinaati lafa keenya qotee bulaa keenya nu guddisaa qotee bulaa keenya sangaarraa fuudhaatii foonii godhaa maashinii fidaa fi biyya adda addaati maashinii naa qotu qotee bulaa keenya maaloo nama mararaa hiyyummaan gadheedha doofummaan gadheedha addunyaa duubatti nu gooti beektu paaspoortii Itoophiyaa addunyaa fuulduratti akka nama salphisu meeshaa si ulee qabaati paaspoortii keenyaan akka boonnu biyya barbaannu akka dhabnu mee nu godhaasaan isa gootummaan dhugaan isiniin jedhaa gootummaan kana caalu hin jiru gootummaan hin jiru kan caala akkas tadhaaka hin ta'a waan hin taaneef hin jiru dargaggoo baay'ee qabna kan sammuu qabu dargaggoo baay'ee qabna kan yaada qabu kan humna qabu hin argine atileetota keenya qarqaarsa malee addunyaatti alaabaa keenya isaan iddoo ittiin gaane mee akka isaanii ta'aaka hin argine saayintistoota keenya warra naasaa keessa jiru hin beekna addunyaatti hojii isaan hojjetan sammuu qabna giddiin qabinaa
Giddiin qabinaa mootummaa Itoophiyaa warra amma jirtan warra badhaadhinaa isin dhuguma badhaadhinaa waan hojjettan waan guddaadha. Dinagdee fiduudhaan biyya guddisuudhaan waan hojjechaa jirtanii waan nama gammachiisu hifa guddaa nutti agarsiisaa jirtu. Egaa kana Itoophiyaan hundumtuu dhaabatee harka isin haa rukutu, isin haa cabaccabu. Kana gochuudhaaf waan dhabamee jira, wanti dhirrateetmee jira. Misooma barbaaddan oo fiddani, albuuda barbaaddan oo tuffistani. Wanti nagaa caalu hin jiru kaa, wanti jaalala caalu hin jiru kaa, wanti tokkummaa ta'e hin jiru kaa, waan bulchiisa nagaa fiduu caale hin jiru kaa, waan mirga namaa eegsisuu kan caale hin jiru kaa. Kana isin hin goone kana mee kana nuu godha. Humna dhabdaniitti yaada dhabdaniittu hin dhabne isin yaada qabdu, sammuu qabdu. Jaarsa biyyaa goota biyyaa jira. Giddiin qabinaa abbootiin gadaa jiru, abbootii amantootaa qabu, hayyoota baay'ee qabdu. Warraan goora jirtan itti gaafatamtu borutti, itti qaanoftu borutti. Isinii cimoota maal gootan Finfinnee, maal gootan magaala adda addaa waan guddaa gochaa jirtu. Waan abbaa illee yaadanna. Giddiin qabinaati warra durban sanas, warra Ihadii turan sanas, warra Dargii turan sanas, warra Haayile Sillaasee turan sanas maqaan gadheedhaan hin ka'in. Warra gadhee ta'e gadhummaan barreessaati, warra dhiifama gochisiisaati. Warra amma jiru immoo bosona jiru, warra biyya alaa jirus biyyatti galchaati. Tokko godhaa hin dandeessu. Warra hangoo barbaaduuf hangoo seeraan akka argatan isin hangoo keessan qabattanii waan gootummaa hojjettanii maal ta'a isin akka addunyaatti waamtani, akka Ameerikaatti, akka Chaayinaatti, akka Kaanaadaatti, akka Awustiraaliyaatti, akka Yuroopiyaa guutuutti isaan fakkaachuudhaaf waggaa muraasa kan nu ga'u maal ta'a. Oo kana gootan hin gootu isin. Hunduma keessa dura nageenya Oromiyaatti buusa. Uummanni biraame Oromiyaan nagaa qabdi jetti. Yeroon kan isaaniiti jedha uummanni biraa dhugaadhaa sana dhugaa miti. Mee waan xinnoo isinitti himaa. Himma ammaa kootiif yeroo hundumaa biyya alaatiin an bilbilaaf. Himma ammaa maali keessa jirtu? Attami nagaa keetii yaaddiin na ajjeesee biyyi nagaa taatee naannoon keessa nagaadhaa, ollaan keessa nagaadhaa jedhee waa ammaa koon gaafadha. Yamli immoo koo nagaa qabna jedhee waan sitti misoba natti ta'a. Maal nagaa qabna? Biyyi nagaa hin qabdu. Naannoo adda addaa irraa waraanni jira jedhu uummanni waliin jira fixa jiru. Inni keenya immoo umriin koo 70 amma 70 darbeera. Abbootiin koos akkanatti himani. Anis dhaladhee akka argetti zamana kana waggaa 5-6 calqabee akka Oromiyaatti kan ta'ee hin beeku naan jetti. Oromoon walitti galagalee kaan bosona seenee, kaan galma keessa mootummaa keessa jira, kaan galma jira, kaan bosona jira, kaan biyya alaa jira. Walumatti galagalee arrabaan jettamoo siyaasa meeshaa adda addaatiin jirtamoo rasaasaan jettamoo wal xallasaa jira, walitti dhukaasaa jira, wal ajjeesaa jira, wal hidhaa jira, wal balleessaa jira, wal dheebochiisaa jira, wal beellesaa jira. Akkas ta'e garaansaa walitti jabaatee cakkaanyii ta'e uummanni Oromoo maal akka ta'e hin beeku eessa akka finne naan jetti mammaan koo. Amma mee miti dheengaddallee bilbileen kanuma naan jetti. Oromiyaa irratti nagaan hin buune maal nagaatitti bu'a? Hin beekta miti obbo Gaaddisaa nan beeka. Isaan suuqii guddaa qabatan warri mee bosona jirtu qabataniiti bosonatti geessaniiti 600 fiddu malee si ajjeesna turban tokko kenninee jedhanii maatii isaaniitti bilbilani. Maal taani ree? Ijoolleen isaanii maatiin isaanii warra Finfinnee jiru, warri biyya Arabaa jiran, warri biyya adda addaa jiran walitti gumeessaniiti 600 kaffalanii baasan. Naan jetti mammaan koo ijoolleen keenya jetti. Ishiin biqiltee hin guddanne kichuun ishiin taate ishii waggaa ishii 10 ta'e 11 12 ta'e nurraa fudhataniiti. Ishii nyaattee hin quufne garaa xiphoosan ka qabdu nyaattee kan hin quufne hiddi ishii illee jabaatee lafee ishii baachuu kan hin dandeenye qawwee baachisaniiti. Halkaniif guyyaa bosona keessa, bokkaa keessa, qorra keessa achi yaasi kurkisiisu. Ijoolleen keenya makaraa argaa jirti. Kaan xiyyitiin dhumteetti. Ishiin mana jirtu immoo nukkatti dhumtee horiin irraa gurratanii nurraa uffatanii kaan hin ajjeesu, kaan hin gudeedu. Maal mootummaan isin of eegaa nagaa ofii buusaa nuun jedha. Kana gochuu hin dandeenye. Maaltu nutti dhufe?
ta'u ji'a tokko ji'a lama namni eegaa waggaa hin eegaa waggaa lama sadii afur shan humnaa ol nus ta'eera hammallee nagaan nuun buune kana keessa jira hilmoo koo onaan jetti ijoo kun sobaa ragaa kan naa ta'u mootummaa Itoophiyaa amma jiru kana kan Oromiyaa keessa jiru kan eenyutu uummata Oromoo beeke kaleessas dheengaddase warra akkatti nu baddale sirna akkana nu baddale jenneet maqaa kaasnee akkas jenna immaammaan koo akka ragaa naa taateetti akkasitti nutti dhalatee hin beeku naan jechaa jirti horma miti walumatti galagaleen ilmoon Oromoo wal fixxe wal beelessiite wal jibbisiiste aaloo walitti huumte kana naan jette immaammaan koo yaa mootummaa jabeenyi kee guddaadha akka addunyaatti waan guddaa hojjechaa jirta giddii hin qabin kan si baasu addunyaatti illee haa ta'u Afrikaatti illee haa ta'u uummata Itoophiyaatti illee otoo hin jaalatin dirqamaan akka liqimsanii si fudhatan kan gootu dursitee nageenya buusti uummata wal jaalachiistan yuunitii fiddani bulchiisa nagaa fiddani mirga namaa eegsistan akka ta'e ana caala beektu isin sa'aatii 24 makaraa keessan kan argaa jirtani kan biyyaa hojjettani kan dadhabdani kan ribda dhabdani kan halkaniif guyyaa makaraa guddaa keessa kan jirtan kan dadhabdan isini ana miti ummata miiliyoona 130 isin gaafachaa jira isin kadhachaa jira jilbeeffateet isinitti bu'aa jira umman Oromoo isin kadhata mee kana duraan garaa keessan jabaadhaati laphee keessan bal'isaati nagaa kana buusaa biyya tokko godhaa giddiin qabinaati waan guddaa hojjettaniittu ishin kun xunnoodha kanaan qabxii fidaa kanaan otoo hin ooltaniin bulin akka nama meetira 100 ispiidhiidhaan yookaan immoo fixratiin akka uummata fiigichoo warri fiiganitti fiigaatii lafarra diriirsaa nageenya keenya nagee keenya nu mirkaneessaa jechaa jira uummanni ammas isin hunduma keessanii warra jaarsa biyyaallee warra abbootii amantaallee mootummaa wajjin ta'aati warra hayyootaa mootummaa wajjin ta'aati dursaati biyyaaf nageenya buusaa wanti isa dursan jiru jaalala fidaa tokkummaa fidaa giddiin qabinaati sablummaan adda addaa ta'uun 82 nuti biyya keenya tafaan kan dubbannu hinni nu bayeedduudha geexii keenya giddiin qabina amantiin adda addaa kun geexii keenya Itoophiyaa daa amantii hundumaanuu kan dursite kan beekamte siyaasaanis gargara ta'uun innis waan guddaadha biyya alaas akka amantii qabu ganuu jaalala uummata isaanii caalchifatanii jaalala biyyaa caalchifatanii seenaa isaanii ijaarratanii siidaan isaaniif dhaabate isinis immoo warri mootummaa taatan siidaan makka dhaabaa jirtan siidaa bareedaa siidaa seenaa guddaa isiniif siidaa akkasii dhaabataa rabbi isinaa qarqaaru rabbi uummata keenya akka biyya keenya bareechee uumetti uummata keenyas mataa sammuu nagaa kennee fi mootummaanis gara bal'aa godhee kan barbaannetti nagaan akka nubu inni nu haa qarqaaru ኢትዮጵያን ህዝቦቿን እግዚአብሔር ይባርካት።